Siitu summii obaasaa jedhanii mi ibsaa fi arifoon lafa ka'ee summii ibsaa Anaa sirka jira. Ee, siitu erge, ibsaallee situ erge, arfoollee sasa akkasiin duutu godha. Reeffa isii mana san isaan ajjeefne jedhanii na biraa kutanii miree akka rabbiitiif jiraadhe malee akka jiraatiif du'e bara. Akka keetiif du'e fa. Ati guyyaa sanfaa bilbilti gammachuu nama hundatti samiira. Faami. Faami. Akka edda utaaltu sana irraa irra wayyaadha xiqqoo isaa. Sitti wayyaa'e xiqqo. Hayyee. Hin dubbattu. Faami. Naan dubbanne si? Sin geenye maal naa jechuu deemtu? Sin geenne. Maal naa jechuu deemtu silaa? Waan an si godhama waan ati namoota irra guddaadha. Ablee siin qalee jettee maal hin qalin haaduma? Maal an qalina? Eegaa. Namni tokko gizee nama qabee nama booji'e nama hin qalu beekta. Booji'amtee jirta jechuuti walii galatti. Nama booji'ame tokko hin qalalla. Waan barbaadaniif san irraa hubatan malee nama booji'an hin qalan, ati booji'amtee jirta. Maal nama booji'amee harka kiyya jiru qala? Booji'amuu waraanummaa hojii deemu jira moo naati maal walii qabna fakkeenyaaf wannummaan booji'amuu maali waraanummaa walolu jira. Waraanummaa wal lolu jirra. Waraanni summii namni summii nama obaase walii galee wal ijaaree gareen obboleessaa jaartii obboleessaatiin saahibaan summii nama obaase waraana moo waraanaa waraanni kama dirree qabsootti baanii lolan bichaa beektaati. Ati rakkoo fakkeenyaaf rakkoon ta'e amma dhiiruma fakkeenyaaf dhiiruma dhabuudhaa fi nallee ajjeesuu deemte jechuudha fakkeenyaaf dhiira dhabuun ajjeesuu deemte moo silaa akkami. Dhiira dhabuun. Eegaa inni kun fakkeenyaaf yoo sin jaalanne dirqama ajjeesuu qabda aree. Situ akka inni nan jaalanne godha malee Arifoon takkaa na jibbee hin beeku. Akkam. Kana akka inni nan jaalanne namni shira xaxee ayyaana malee jaartiin tantee jaartii tasii taatu hin jiru. Sonsirru. Kana ofirraa hiiki jedhee Sonsirru. waan kana uumee mashaakila bultii tiyyatti uumee mashaakila lubbuu tanteetitti illee uumtee jireenya kee balleessitee jireenya kiyyaa fi jireenya aarifoo jireenya nama si waliin jiru guutuu isaa namni balleessaa jiru mataa kan Bar kee. sonsirru maal san fakkeenyaaf Sirriidha. aarifoo yoo sin feene yoo akkas godhe akkas deeffadhu kaa akkas akka fakkii akkas godhu deeffadhu kaa duraa oli beekta deeffadhu kaa akkasitti. Deeffadha. Egaa an dirqama dirqama qaba. Yoo dirqama summii sobaa san dirqama fakkii faamiin. Situ obaasaa jedhee summii lafa kana irratti nan obaafne namni summii obaasaa jedhee mataa kan keeti. Anama. Haga ofii haga ofii na dadhabde jara natti ergite. Maaliin godha garuu biyya bittii Arabaatii fi silaa Itoophiyaa irraan tana numaan beekanu. Maal na Garuu godhu biyya Itoophiyaa Arabaatii irraa? dhalaan as keetti jechuun silaa sirraa hin dalaga garuu maaliin godhaa biyya. Sila amma harka kiyya jirtu illee naa taate bara amma harka kiyya jirta. Harka bara namni kun bara boo yoo na qaltee malee sirkaa barni hin baa bara. Akkamitti Yoo baata? qalabeetu yoo qofa ba yoo deemu. Akkamitti baata hidhaa sitti yoo ta'ama turte jirtu sun sitti laafte sitti jabeessa. Hidhaa. Kan wayyamu akkas wayyare. Nagaa waan akkatti summii na obaaftanii an akka gaafa isin summii na obaaftanii fayyaan qabu laal. Duutee si Ani deebi'aa, bichaan duutee. du'een taa'ure guutuun kennaa ni dhumna baram. Haga lubbuun jiru gartee illee haga lubbuun na keessa jirtu. Ati sinan tokko nagaa bahee hin jiraatu bara. An du'ee ati hin jiraattu. Nu marti nu walumaan Ummanni duuna. lubbuun dhiibattuuf maali mee fakkeenyaaf? Hayyee isaa wajjin dhabdee isaa wajjin bara isin Summii nama baaftanii mira garaa kiyya keessa nagaan hin qabu na dhukkubaa jiran akka guyyaa saniiti nagaan qabu re. Kalaas narraan kafalanne isin geenye. Hin kafalachuu hin taane. Kanaafuu amma summii gosa na obaastanii sani tokkoffaa akka himtuu barbaada. Summii walii galtanii na obaaftan san summii tan akka taate yaalamuuf. Doktorri dawaa yeroo naa kenne malee summii sun haga ammaatti dawaa hin arganne. Summiin aarifoo fi ibsaan na obaasan sun. Tokkoffaa summii san anamma wanni irratti si qabe tokkoffaa kan. Summii san gosa summii kamii akka taate himuu qabda. Horii aayidaa soreessa kee jedhee isa otto horii aayidaa sanoo. As jiran isii waama asii dhidhiitan takka. Akkasii dhidhiitan Isaa beekama. immoo isaa immoo isaa hin dhidhiita. Anamma wanni jararraa kophaa si baaseef garteem yoo jara duratti dubbatuu sodaatte akkanatti dubbattuuf. Summii gosa na obaa. Namni tokko ilmi namaa tokko fakkeenyaaf jaarsaa yoo lolee fakkeenyaaf wal dabee adduma ba'a akka namni tokkotti. Adda ba'a. Dirqama Akkamitti adda fakkeenyaaf- baanii duuba akkana Ati- itti ittiin baana akkana bahe. Akkas haa walli lubbuun baaftummaa hireeti. Wani lubbuu Ayaan isin qabdu. jeeshitti na dhiisu akkanatti na dhiisu mee waan jiraati waraqaa tiyya seeran akka baniin adda namaa kennu waan jiraati summii na obaasuun sirriidha. Ati ta isaan sin galchu summii amma na obaastan san gosa summii sanii na himu. Summii sobaa summii diiti silattuu rabbii ilaala silaa summii hin tuuteeti. Bareeda ture. Duutti hin jiru bara amma dhumnu walumaan dhumna kophaan duuna atis ni Haa dhumnu. duuta Haa dhumnu. inni illee ni du'a ayyaaniif nu duuti tokkoon keenya nagaa taanee hin jiraatu bara suuta ani illee haga guyyaan du'aa sanatti dhufutti isin hunda lafarraa fixa. Ay, ah, nayyee. Nu fixxa lafarraa. Bareeda. Duute irra manduutu bara amma osoo barbaade asumaan albee morma kanas sakka'ee isa ajjeesa bara. Nama jabaa bara akkasitti. Asumaan albee naa morma kana asiin sitti naqee achi si keessaa baasa. Duute bara amma. Anaa miti namni kana adda xareeti yoo akkas ta'e namni bara dhiirti guraarurra silaa ati dhalaadha malee silaa dhiirti fiddee isaan sila guraarurra najjeesuu irra filadha mataa ayyaa guutuu akkaa sodaa namaatiifis gajjeessi hin beeku. Duuba barbaadda. Ni barbaade. Faama inuma duutaa yuuree. Du'uun dhugumaa bara ima duutaa waan jiraatu si fakkaate. San dura ta rabbi yoo taate malee ilmi namaa nama ajjeesee fakkeenyaaf akka jiraadha mataa akka hin jiraanne qofa beeka. Sodaaf si dhiibne malee silaa si ajjeesuu barbaanne. Summii miti mataa sirraa murree miila sirraa murree akka Nagaa allaal osoo qoffee tan akkatti dhahee walii gassin maxxasin egartaa bunyaa kee kan afaanii walii gassin maxxasin bakka aarii hoo jiru fiddee waliin nu deebisu. Nagaa nagaan qaama fayyaa dirra fayyaa osoo waan takka sirraa hin cabin si galee nagaan ana aarii hoo fiddee waliin nu deebisu hin deebisu taan halaal asiin suureetiin karaa siin si baasan asiin suuree muukuma kanaan akkan lubbuu si keessaa baasan. Nama jabaa. Nama jabaa lama lafaa si fakkaadhe sila. Maal ijoollee maallaqa kadhatee moo silaa akkam gootee fidde ijoollee? Harree isa keessire. Ijoolleen ni jirti. Asuma jirti fagoon jirtu. Si waama sitti waama si dhidhiitani. Si haa dhidhiitani takka. Ulee beekaa mire. Narraa eegeeti. Narraa eegeeti akkasitti fidi deemi. Sirraa eegeettiin si fida. Ammaa kana harkaa si qaba kan isaanii suuta gisee an barbaadetti dhufan isaa yoo an barbaade kota jilbiibbiin oofa jedhe jilbiibbiin si oofani beekta. Laakiin ammoo nagaa ani himu. Laal nagaa. Nagaa ani himu. Nagaan maaliin himu? Nagaa ani himi faami. Bakka aarifoon jiru himi bakka ayyaan jirtu himi. Ayyi. Isaanuu siif dhufan. Si dhufanii. Siif dhufan isaanuu. Maal dhufuu dabarree? Bootaa himiif kabka jirtu. Bootaa himi. Tura eessa egaa? Dhiirri barbaadee nama dhufa yoo dhiira ta'an maal dhufne ree? Isaan summii mana keessatti nama qabanii nama baasuu jibba nama keessa. Ati yoo nama taate dhalaa mana namaa dubbisu qofaan arge yoon. Ta mana namaa seentee manuma namaatti xiqqishoollee mana namaatti ijoo lubbuu namaa baasuu deemtu. Namni ni qaanfata xiqqishoollee qaanfadhu. Namni qaanfata xiqqishoollee qaanfadhu. Mana namaatiif lubbuu nama baasuudhaaf haala gojii ciiftee hin beeyin. Maal akka yaa keetan ajaa'ibaati immoo isin. Hayi lubbuuf tanumaa fakkeenyaaf lubbuu nama baasuu fa'aa dirqama mana namaa diddee lubbuu nama baastaati. Inuma duutaa uree waan hin duune seetanii duutaa. Isin summii nama baasuu maaltu siittu summii obaasaa jedhanii mi ibsaa fi arifoon lafaa ka'ee summii san hin obaasu namni summii san itti fidellee sii mataa kan kee. Anaa si harka jiraa. Ee siitu erge ibsaallee siitu erge arifoollee siitu erge namni summii san samiiraa obaasa akkasiin duutu godha reefa isii mana san isaan ajjeefne jedhanii na biraa kutanii miree akka rabbiitiif jiraadhe malee akka jaraatiif du'e bara. Akka keetiif du'e ka. Ati guyyaa san faa bilbiltee gammachuu nama hundatti samiiraan duute ibsaa oolte jira. Osoo du'ee kiyya nu batin. Salaatuuti alhamdulillah jenneeti teenyaa miti. Amma yamana kana sumaa jaan gadhiisuu deema amma miti. An amma dubbii biraa takka hin jedhamu. Dubbii sun hin qabu. Amma yaada biraa maal naa qabdati. Najjeesu tanaan fidi deemi nama sanis fidi najjeesu najjeesi. Namni biraa akkasitti fidu hin jiru bara numa ajjeesee asii gasii awwaala laal manuma kana uree si awwaala laal namni biraa kan sitti fidu hin jiru. Si ajjeesu jecha. Silaa harka kiyya irra gadiisaa ta'e ati rakkina jiru tana naaf nagiyaati. Nagiyaa. Mee amma keeti mana biraa deemu. Amma mee dubbadhu qajeelatti. Ee. Mataa ol qabi dubbadhu. Himi summiin suni summii maaliiti Hayya tanoo biraa baafta. deemin jee. Hayaa dubbadhu. Mana dubbata. Dubbadhu ee ol jedhi dubbadhu. Ol jedhi dubbadhu. Ol jedhi muka kaasi kaa'a. Dubbadhu. Maaliin dubbadhu? Summiin sun summii maaliiti tanoo baafta sun. Si fidee sun mosanoo si deeman sun. Anatu fidee ofii dhuge. Si deeman kaadha. Arraba kanas keessaan muree nan dhugaa siimaan. An funyaan kana sin uree achiin sin baasin. Ee. Namni namatti roorrisu. Roorroo dilee tana injifadhu. Roorroo anas si roorrise moo siin na roorrise. Awwaala irraa namni narraa dadhaban si himoo ana. Taa'ii taa'ii giseen siin jedhu. Roorroo dilee tana injifadhu. Yaa maal na goota takka teetti tana sodaadhaa takka teetti mana maaloo na godhaa guutuu keessan lafarraa sin xuguugu ta'a. Xuguugeetiin qabritti sin fida laala akka addunyaa tanarra sin hin jiraanne. Duuba hin bar namni bar seerka dhufee miti naas ajjeesiiti. Dandeettii qabdu sa'i nama biraa fiti kaa. Namni nama guraan osoo hin taane dandeettii qabaadhaan ablee ni qalla edani qallaa dhaadannoo godhan san fakkiyyaaf mee dhaadannoo godhan san dhaqalmaan hin qalinaare. Nan qalina. Hagaa waan garaa kan kee kana jiru laal garaa kan kee kana jiru ati arraba kanaan baaftutti garteemi. Kanaaf Si baasa. qalu laal garuu gisee laaftu ofiin hubaafta amma laal. Garaan borcii dhaqee si geettu sun keessa si deebisee mee beelli gaafa garaan kun duyda si goge ofiin himta waa hunda. Himi siin jedha. Himi. Siyyaa. Himi na Yaa laalin namaa jedha, torraa himi. qibee irraa yaa Himi. yabattu. Himi. Ee. Summiin sun summii maaliiti? Summiin na nyaachifte Oo sun summii atu yoo baasan sun tamaani. Atu summii. Himi siin jedha laal. Himi natti siiqina ni keessa keessaa baasee sana tatee. Himi himi na laalin himi. Summiin sun summii maaliiti? Summii atu summiin jee. Dheeraa dubbadhu. Afaan hin beektu afaan Oromoo. Baay'een dubbadha. Atu summiidha. Summiin si Dubbadhu qoffee kanas cabsa. Dachii dachii tana Qoffee si cabsa ijjataan si keessaa baasa laal. Himi. Namnummaan dachii tana karra beeku si. Karra be. Namni ana dachi anaaf si ilaala anaaf si. Haya laal. Haga an sitti deebi'utti dubbii tana addaan baasiitii waan an si gaafadhe mi asuma teette borullee iftaanillee kutee nayyee. Deem rabbi si ajjeesu. Du'aan tolta addunyaa dachii tana balleessite du'aan tolta.